Maaliif uummata kan yaadanii inshaallah jechuun dawaas harkaa hin qaba. Maaliif jechuun hogguu gartee kophaa deemtanii jechuun barbaadatan waan dawaa harkaa hin qabneef yoo harkaa bahu ture. Ammoo jechuun dawaa harkaa hin qaba. Dawaan jechuun hogguu jechuun akka gartee dheengadda biiniin qabee jechuun waan keessatti silaa funyaafarra jechuun dawaa kan kaane gaggabee jechuun achi nafa qabne jechuudha. Amma jechuun dawaa akkasii jechuun fuudheetiin of keessa deemu jiraanne as keessatti inshaallah jechuun isuma qofa rabbiin isuma qofa jechuun rabbiin asaafitu. Isaa fi intalti waliin dhufnaanis intalti rabbiin waliin qabne waliin dhufnaanis waliin qabne daawwattoota keenya jechuun biiftuu fi abraa waliin dhufnaan isiis qabne jechuun isiis qabne gaggabsinee isaan qabne gaggabsinee jechuun mana jechuun keenya yeroo Allah barakaatu daawwattoota hordoftoota keenya salaamtaan ta'e jechuun bakkuma jirtanitti isin haa geessachaa har'a kun ogaa wardaa ta'e bira dhufee alhamdulillahi intala abbaa kiyya bira dhufeetu jira dirqama gaa jechuun wardaa ta'e jechuun hin yaadini ilmoo teetis jechuun abraayuu jechuun dibaafnaa si bira dhaabbannaa jechuun nuutu si bira jira nuutu si cinaa jira waa takka yaadini namni ammaa jechuun kaameraan osoo jechuun irra bitanii gadi kun kan inni nagaya deemaa dhufe kun jiru kanuma abraayimii fi mucaa kee jechuun barbaada jiru jechuun soo jira uummata akka yaadin mee daawwattoota kee jechuun salaamtaa gaafadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtan hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam jirtan nagaa qabdanii kun ooluma jirra. Kun ogaa akkuma agartanii ifa guyyaa hulaa kanarra dhaabbadhu jira ofirraa bal'atti bilbiladheetu natti dhufe inninis gaa'e. Inshaa Allah rabbiin kiyya nutti haa fidu gaarraan tana hulaa kana duraan deemuu mee halkan dhufti moo guyyaadha halkanis as bullee dadhabne bal'oo keenya. Rakkoon qabu as bulu jirta as bulu jirta as oolu jirta nuti illee dhufneetu jechuun kirisiraalee jechuun nama si goonee jechuun si biraa deemu jirta maaliif jechuun barbaaduunis jechuun gattaa'uunis jechuun baatee namaa ta'us bira keenya jechuun deddeebinee barbaadu jirra maaliif kaanas ta'e jechuun kan barbaaduunis dirqama amma immoo jechuun daawwattoota keenya jechuun ulaan ol dhufeetti mana kana jechuun yeroo tokko tokko jechuun yeroo tokko tokko jechuun dhufanii halkan jechuun asirraa jechuun huccuu fa'aa jijjiiratanii waa fa'aa fudhatanii dirqama immoo har'a jechuun har'a amma jechuun daawwattoonni keenya jechuun dirqama jechuun dhugumatti jechuun du'aa keessaa bahee jechuun kan rafu jiru illee rafu ka'ee hirribaa ka'ee jechuun du'aa'ii nu godhu qaba. Maal jechuun har'a Abrahaam akka waan qabnee takka laala. Maal jecha asii atuu deemutti jirtu as bulu jirtu taralaati jechuun har'a nuti biratti dhabne nuti har'a asirraa ayyaanu isa qabnee mana galchinu malee abbatan daawwattoota keenya ayyaanu daawwattoota keenya jechuun guyyaan jechuun du'aa'iin teessanii nu bira dhaabbattan guyyaan jechuun rabbi nu kadhattan guyyaan jechuun gaa yaaboo bal'oo bira dheeyte galatoon atilleen jechuun gaa haadha ilmoo tana ilmootu dhaabate irra laayillee jechuun jaarsaatu irraa maraate ilmootu irraa maraate nuti irra laal wartan jechuun obboleettii intala abbaa kiyyaati irra laal maal jechuun nama cinaa haasa'uu jenna malee nuti jechuun wanni baasuu deemnu jechuun mucaasaa Abrahaam jechuun mucaa isiitiif Abrahaam jechuun dirqama baafnee mana galchuun keenya hin oolamu. Amma tokkoffaa Abrahaam jechuun hoggaa dhufe jechuun qabnee mana galchuun keenya hin oolamu. Maaliif uummata kan yaadanii inshaallah jechuun dawaas harkaa hin qaba. Maaliif jechuun hogguu gartee kophaa deemtanii jechuun barbaadatan waan dawaa harkaa hin qabneef yoo harkaa bahu ture. Ammoo jechuun dawaa harkaa hin qaba. Dawaan jechuun hogguu jechuun akka gartee dheengadda biiniin qabee jechuun waan keessatti silaa funyaafarra jechuun dawaa kan kaane gaggabee jechuun achi nafa qabne jechuudha. Amma jechuun dawaa akkasii jechuun fuudheetiin of keessa deemu jiraanne as keessatti inshaallah jechuun isuma qofa rabbiin isuma qofa jechuun rabbiin asaafitu. Isaa fi intalti waliin dhufnaanis intalti waliin qabne waliin dhufnaanis waliin qabne daawwattoota keenya jechuun biiftuu fi abraa waliin dhufnaan isiis qabne jechuun isiis qabne gaggabsinee isaan qabne gaggabsinee jechuun mana galchuun keenya hin oolamu isii ammoo adamnee miila irraa murree akka tokko irraa muruu keenya hin oolamu daawwattoota keenya jechuun du'aa hin ogolaadha haati ilmoo tanaan dhaabbachaati ilmoon taan jalaa battee jechuun Abrahaam jechuun jalaa maraatee jechuun akkuma gartee biiftuun jiru yoo waan kana godhatte yoo gabbayyatte yoo seenette yoo mucaa kana jibbeette yoo mucaa kana jechuun akka akkuma waliin bilaal kiyyaa miti bilaal jechuun akkana kana fedha deemee qophaa nyaatu yaanni an jechuun suman dhabinii nurraa ajjeesii eegdaa nyaachisii jechuun hedduu takka jechuun mee daawwattoota keenya jechuun daawwattoota keenya jechuun hedduu akka garaan badee jechuun illee garaan nu badee jechuun ati faana haadha ilmooti si daran jechuun garaan keenya nu madaa'ee jechuun daawwattoota keenya garaan madaa'ee rabbiin tokkicha jechuun yoo Abrahaam nu fidee Abrahaam qabne Abrahaam jechuun ilmoo isaa akkasitti baafatu ni beeka insha Allah isuma qabne jechuun dawaa tanaan qabnee gaggabsine mana galchine dawaan jechuun sheeka bira dhaqeetiin sheekuma sanuu itti fida sheeka sanii jechuun bayyanachiisee jechuun sheeka sanii jechuun sanii sanii kun amma jechuun nama gaggabsitee jechuun galchuudha malee dawaa jechuun isa fayyiftu miti. Ol immoo sheeka jechuun oguu Yoo gaggabsiteet mala hojuma agarra nu duraa fiiguu hin dandeenye. Isuma qabnee mana galchinaan sheeka jechuun yaamee jechuun manatti naafatti fida. Eega biraan booda galchine booda rakkoon qabu daawwattoota keenya jechuun akka biraan qabnee jechuun mana galchinee sheekallee itti fidnee wallaannee jechuun akka ilmoo isaa kana jechuun bilaan isaa kana baafatu. Intalti sun godhattee akka gartee bilaan isaa godhu jirtu kana isaa siin itti gootee dhamaaftee inni kaas godhattee jechuun inni isii malee wal dhala arabaa hunda jechuun biiftuu ijee qabatee inni nutu tumuu jira. Inni nu godhamu jira. Yaa Jira inni nutu mana ajjeesan isaa. Egaa ka arge hundi biiftuu manatti fakkaata. Yoo gara tuqe dhala arabaa namni booda arabni dhiira yoo taate dhiirti dhahee ajjeesa. Isa warra seeratti tuqamanii irra laalu rabbiin irra laalu isii tokko godhu jira beekatu. Ammoo namni rabbiin isii adda buuta. Amma inni bilaal jibbuuf isi jibbuu kana bar rabbiin itti irra laalu irratti ibsa. Ammoo isiidha warra kana hunda. Ammoo jechuun yoo rabbiin nu gartee isa fide isa qabnee jechuun wallaanuu dirqama inshaallaa jechuun si bira irra nu abdadhu daawwattoota keenya jechuun irra du'aa'ii nu godhaadha. Du'aa'ii isin nu bira dhaabbaa afeerraa teenya har'a nu dagatinaa nu dagatinaa bakka jabduu irra bakka jabduu irra nu dagatinaa har'a biraan ni qabna qofa abadan ni qabna qofa. Egaa daawwattoota keenya jechuun gaa har'a jechuun wardaan na yaamteeti bal'oon akkootu mana gartee biiftuu san dura jechuun achiin bulu jira achiin taa'u jira garuu akkasiin achi bulu jirtu achi taa'u jirtu osumaan quba qabu osuma achitti illee jechuun nama goonee fi jirru har'a immoo jechuun nakkootu akka waan tuttusaa dhigeesse jetteetii jechuun na dhooftee telefoona natti himte anillee garuu gara gartee naannoo sanitti jechuun namni tuttusaa jechuun naa himee jira. Dhudhufee deebi'aa jechuun nu cufaa jijjiiratanii maal jedhanii jechuun duraan illee hanga ammaatti illee ammallee duraan illee akkasuma jechaa jiranii garuu waa galtee jechuun waan siirii qabduuf jechuun dhufteetis jijjiirtee deemti hedduu takka jechuun gaa isin nama fittin dhiiftu garuu gaa tana hunda gaa jechuun du'aa'ii nu godhuu qabdanii an garuu gaa dawaa tiisan ofirraa hin qaba dawaan tiisan amma agarraan Abrahaamis ni gaggabsiti isallee ni gaggabsiti isillee ni gaggabsiti garuu insha Allah jechuun yoo rabbiin gartee waliin fide yoo rabbiin waliin fide isaan gartee walumaan gaggabsee qabee jechuun isiillee jechuun gaa akka ajaa'ibaatti akka mucaa goota kana hunda mucaa hunda irraa fuunee bakka isiin keessa gaafannee jechuun addamnee jechuun miilaa fi harka tokkollee irraa murru jechuun irraa murru akka tokko godhuun dirqama beekadhu. Ammoo Abrahaam jechuun abba ka ilmoo wallaalee jechuun ka wardaallee wallaalee isin jechuun gaa seereetti godhattee jechuun akka malee gootee jechuun nikaas godhattee akkuma hin beeknetti bara. Mee namni jechuun siirii nama godhee jechuun akkanatti nama wallaalchisee jechuun nikaa nama godhatame. Mee gaafa jechuun inni isa kana jechuun qabnee jechuun mana galchinee sheekaas itti yaamnee hogguu wallaanne biiftuun tun jechuun akkanas gootee mucaa kee kana gootee hogguu jenneen isa hangam takka jechuun garaan bata. Isii tana ni huun ejjiisaa'u ni huun dhiisuu fa'a. Maaliif immoo wallaalaan akkana godhu jira beekadhu. Kanaatanii illee makinaallee jechuun gaa ifaa naa ibsite galatoomii baga jechuun naa ibsite bareedaadhaa duraan jechuun dukkanumaan gaa taa'ee waraabaa jira. Maaliif hedduu takka jechuun maatii isallee daawwattoonni keenya jechuun ni jira jechuun dirqama immoo deemee jechuun isa gartee gaa Abrahaam kana jechuun qabnee jechuun gaa mana galchuudhaaf tattaaffii karaa hundaan jechuun godhaa jirra mucaa isaallee jechuun barbaadaa jirra jechuun halkan hunda jechuun gaa rafaa hin jirru halkanii guyyaa jechuuti daawwattoota keenya jechuun gaa isin jechuun du'aa teessanii nu bira dhaabbachuu qabdanii halkan edanuu kun jechuun halkan edanuu kun jechuun halkan ajaa'ibaati. Daawwattoota keenya jechuun du'aa teessanii innillee rafina nutu rafatu hin jiru halkanii guyyaa rafatu hin jiru hin rafina isinis tetteessanii hanga Abrahaam qabnee mana galchinee Abrahaam gollaannutti jechuun akka osoo hin rafne jechuun nu laaluu qabdan. Achi booda immoo mucaas jechuun gaa kabaafnu ta'a rakkoon qabu abbaa manaan geenyaan abbaa wallaannaan abbaan ifiifoo jechuun ni baafata Abrahaam duraanuu ni beektanii nama jechuun gaa ajaa'ibaati maaliif gaa ta'uu tanaaf jechuun gaa seeratti godhee jechuun wallaalchisee akka malee godhee jechuun gaa akkanatti jechuun gaa ni kaas godhatee jechuun biraan taa'u jira amma immoo inni jechuun osuma faarsaa maaliif biiftuun bareedduudha biiftuun jechuun kun gabbee isumaan yaada kun mana jirus kanumaan bira taa'u waan itti yaada maaliif gaa waan kana hundaa jechuun waan itti godhatee jirtuufi inni akkasii yaada daawwattoota keenya jechuun gaa waan kana hunda jechuun irraa murra Abrahaam jechuun gaa gaafa kaanis jechuun asii gaara geessitee gaa akkasitti jechuun mara achitti gaa akka namni nama goone hunda gootee jirti garuu seeruma tanaa akka nama godhuun kuni waan ajaa'ibaati warri isaanii hundinuu gaa seeruma tanaa jedhanii abbaan siis wallee akkasi dhiiroo achirraa itti godhee dhiiroo asirraa itti godheen asirraa itti godhanii na ajaa'ibsiiste abbaan siitis jechuun namni hundinuu firoottan jechuun gaa hooma kana dalaga jedhanii wanni kun jechuun gaa wallee ooyiruu isaaniiti. Ani na dhibe garuu rabbiin jechuun irraa dhorku rabbiin miskiina irraa isaa dhorku rabbiin nama Oromoo kan irraa waa dhorku ka jechuun wallaalellee jechuun gaa rabbiin jechuun nageen waa godhu ammoo Abrahaam kana jechuun rabbiin nu qabsiisee manatti jechuun akka gartee galchinu rabbiin waa godhu daawwattoota keenya jechuun du'aa nu godha hedduu tokko jechuun. Wardaan jechuun haati ilmoo jaartiin Abrahaam hedduu takka jechuun bo'aa jirti. Ilmootu duraa badee nutillee jechuun akkasitti ol ba'ee jechuun warda akkana jennu akkana jennu galatoonfadhu jechuun illee dhiifamaa dhaqee akkasumatti hin jaanii maal jechuun gaa. Isin waan irra laaluu qabnu. Isin silaa nu arrabsiteewu, isin silaa akka feetan nu jetteewu, isin silaa jechuun nu tumteewu wayii irra laalaare nama ilmoon akkas duraa taate eenyu irra laalawame ilmoon daa'imni san. Ilmoon daa'imni jechuun kittuun jechuun gaa mucaan bareedaan san. Mucaan jechuun duraan abbaa toluu ture san. Abbaa jechuun gaafa maraatee jechuun akkas ta'e san. Abbaa alaa galcha alaa galuu didee alaa galcha mucaa sani. Abrahaam jechuun mucaa san jechuun qaceelloo fedha. Silaa jechuun gaa inni mucaan tun gattee akkanatti wallaalchisuu baatte isii tana mucaa san jechuun isaa batti hin fedhu. Silaa jechuun akka nama deemi kumaa godhe deemi maarree godhi jechuun kana wallaalchifteeti gaa abbaa fi ilmoo walitti hirtee akkana godhu jirti. Yaa daawwattoota keenya jechuun du'aayii nu godha. Du'aayii teessaniin nu bira dhaabbadhaa isiniin jaa daawwattoota keenya jechuun amma ka'ee jechuun gaa gara wardaadha deemuu fi inshaallah jechuun gaa nu faana turan isiniin jaa daawwattoota keenya jechuun hanga wardaa bira dhaqee jechuun waliin nu gartanii baay'ee.